Addunyaan kun karaa dura hojjechaa turteen hojjechaa hin jirtu. Maaliif yoonaan jettan wantooti baay'een gara dijitaaliitti muuf gochaa jiru. Fakkeenyaaf yoo fudhattan oolmaa guyyaa keenyaa keessatti iyyuu wantoota meeqa dijitaaliidhaan raawwachaa oolla. Even kaampaanoonni gurguddaan illee dijitaal maarkeetingiidhaaf dipaartimentii mataa isaanii dhaabanii wanta kana irratti hojjechaa jiru. So nutis immoo wanta kana wajjiniin kooppii gochuudhaaf yookaan wanta deemuudhaaf ofii keenya developii gochuu qabna. Ofii keenya developii gochuudhaaf immoo wantoota nu barbaachisan kooppii maayindifulii reedii ta'uudha. Biyya keenya keessattis namoonni baay'een giraafik diizaayinii, viidiyoo ediitingii, firiilaansiidhaaf tireedingii kan jedhamu iskiilii kana developii godhanii wanta kanaan waggoota muraasa keessatti jijjiirama guddaa agarsiisaa jiru. So nutis immoo wanta kana barsiifnee jireenya keenya steepii tokko gara fuulduraatti guddisuudhaaf ergan kana isinitti gaaffiin keessan kan ta'u wanta kana akkamittiin barsiifnaadha. Wanta kana barsiisuudhaaf karaa yuutuubii viidiyooleen garaagaraa jiru. Akkuma sana weebsaayitiin garaagaraas jiru. AI wajjiniin ChatGPT fayyadamtanis wanta kana irratti riisarchii gochuu dandeessu.